Maqaa kan ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko amiin. Maatii Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu. Waaqayyoo abbaan keenya, Waaqayyoo uumaan keenya yeroo kana eegee tiksee bakka jirru hundumaatti nagaadhaan waan nu eegeef arjummaasaa, abbummaasaa nu baay'isee nu eegee nu tiksee hunduma keenyaanuu sagalee kana akka dhageenyuuf akka dubbannuuf waan nuuf eeyyameef Waaqayyoo abbaa keenyaaf galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Egaa Waaqayyoo abbaan keenya barsiisaan namaa hin jiru waan ta'eef inni iccita isaa lafarraa kan hin taane samiirraa safoonii kan hin taane hafuuraa kan ittiin bannu kan hin taane kan ittiin mootummaa isaa kan bara baraa itti dhaallu sagalee isaa akka nu dhageessisuuf yeroo kanatti akka nu barsiisuuf fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaa har'a akka jaalala Waaqayyootti manni kiristaanaa keenyaa guyyaa kana sanbataalee sooma guddaa gooftaa keenya uumaa keenya Iyesuus Kiristoos keessa jiran keessaa guyyaa kana manni kiristaanaa keenya moggaasa kan mataasaa qulqullacha Yaareediin moggaafamee jiru sana qabattee guyyaa kana Niqoodimoos jettee waamti. Egaa kanarraatiin kaatee wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaasee sagalee jiru irratti hundaa'uudhaani manni kiristaanaa keenya sagalee Waaqayyoo guyyaan isheen itti barsiistu irra caalaas immoo seenaa Niqoodimoos guyyaa isheen itti dubbattu guyyaa kana moggaasuu duwwaa otoo hin ta'in seenaa Niqoodimoos irraa maal baranna kan jedhu kaastee guyyaatti barsiistu dhagaa Niqoodimoos jennee baranna. Egaa wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaasnee yeroo ilaallutti gooftaan keenya uumaan keenya Iyesuus Kiristoos addunyaa kanarratti yeroo inni barsiisaa ture sanatti namoonni baay'ee gara isaa dhufanii sagalee Waaqayyoo hin baratu turani. Jireenya bara baraas immoo argachuudhaaf gara isaa hin dhufu. Irreena isaanii guutuudhaaf, dadhabina isaanii jabeeffachuu, fooyyeffachuudhaaf gara isaa kan dhufani baay'oliidha. Kan isaan keessaa tokko Niqoodimoosidha. Sagalee Waaqayyoo yookiin wangeela guyyaa jalqabaatiif dhageenyedha. Wangeelli Yohaannis boqonnaa 3 irra seenaan Niqoodimoos jiru kun kan nutti himu. Egaa seenaa kanarratti maal jedhaa Niqoodimoos nama tokko jira ture maqaan isaas Niqoodimoos kan jedhamu nama tokko jira ture jedha. Namni kun akka sagaleen Waaqayyoo kaa'utti Ayhuudota fuulduratti waa 3 nama qabu ture jedha. Waa 3 nama qabu ture. Namni kun tokkoffaa qabeenya nama qabu ture. Qabeenya nama qabu ture. Qabeenyi inni qabu Ayhuudota fuulduratti filatamuu akka inni argatu isa taasiseera. Kabaja akka inni argatu isa taasiseera. Ulfina akka inni argatu isa taasiseera. Lammaffaa irratti aangoo qaba ture. Dura ta'aa Ayhuudotaa, dura ta'aa mana maree Ayhuudotaati. Miseensa mana mareedhas akkasumas immoo dura ta'aa miseensa mana maree sanaati. Qabeenya qabaatanii, beekumsa qabaatanii yookiin immoo aangoo qaban ta'a. Sadan kun waan sadan isaanii wal simsiisee qabatee nama argame. Niqoodimoos nama akkasii, nama guutuu akkasii ture jedha. Garuu sadan kana aangoo qabaatee beekumsa qabaatee akka asirrattis immoo dabalataanis immoo qabeenyas qabaatee irrina qaba jedhee kana sadan qaba jedhee of tuulummaadhaan otoo hin qabamin galgala guyyaa mana maree keessa taa'ee murtoo murteessaa labsii adda addaa baasaa hooggansa adda addaa gaggeessaa oolee galgala garuu qabeenya yoon qabaadhe, aangoo yoon qabaadhe, beekumsa yoon qabaadhe, Waaqayyoon hin qabu taanaan duwwaadha. Sagalee Waaqayyoo hin beeku taanaan an duwwaadha. Jedhee irrina isaa guutuudhaaf halkan gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gara tulluu Dabra Zayititti deemee isaa wajjiniin isa biraatii sagalee Waaqayyoo barachaa ture jedha. Isa barachaa ture. Achi yeroo baratu sanatti Niqoodimoos sagalee Waaqayyoo irrina koo naa guuta jedhee yaadeeti kan inni barachaa ture. Har'a kana sadan qabannee miti tokko saayyuu qabannee gara mana Waaqayyoo dhufuudhaaf kottaa yeroo jedhamnu lakki biiziidhaan yookiin immoo yeroon qabu jiruun qaba yaada adda addaan qaba jennee gara Waaqayyootti dhufuudhaaf fedha kan hin qabaanne baay'ooliidha. Sadansaa qabaannee miti. Niqoodimoos qabeenya qabaachuunsaa gara Waaqayyoo dhufuu irraatii duubatti san deebisne. Niqoodimoos beekumsa qabaachuunsaa gara mana Waaqayyootti yookiin Waaqayyoo biraatti sagalee Waaqayyoo dhaga'uudhaaf duubatti san deebisne. Niqoodimoos beekumsa miti aangoo qabatee
kabajamee itoo jiru garuu waaqayyo bira dhufee sagalee waaqayyo barachuudhaaf dubatti san deebisne. Har'a namoonni gara aangootti dhufanii murtoon isaan jalqaba murteessanii maalidha? Soomii dhaabuu, mana waaqayyo irraatti fagaachuu, tajaajila dhaabuu, nama tuffachuu yookiin immoo mana kiristaanaa ishee isaan guddiste sana irraanfachuu kanarra raawwii isaan raawwatan. Qabeenyaan xinnoo dabalaa yeroo dhufnu maal ta'uu jalqabna? Mana waaqayyoo irraanfachuu, waan waaqayyoo irraanfachuu jalqabna. Garuu waan hundumtu waaqayyoo wajjiniin yoo ta'e kabajamaa ta'a, eebbifamaa ta'a, filatamaa ta'a. Niqoodimoos sagalee kana baratee yookiin immoo sagalee waaqayyoo kana dhaga'ee irrina akka inni qabu beekee gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti halkan dhufaa ture jedha. Maaliif? Ayhuudoonni yoo isa arganii edaa otoon baratiin aangoo qabate jedhanii isa tuffatu waan ta'eef. Kanaaf jecha halkan gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaqee barachaa ture. Ni lammataa Ayhuudota sodaatee halkan dhaqee barachaa ture. Ayhuudoonni labsii baasanii turan. Namni tokkollee gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos waamamuu maqaa isaatiif galanni ulfinni isaaf haa ta'uuti maqaa isaa waamuu miti yookiin immoo isatti amanuu isaa wajjiniin ta'uu isaa wajjiniin argamuu miti. Namni maqaa isaa waamullee yoo jiraate jireenya hawaasummaa, jireenya tokkummaa namoota irraati, qabeenya isaarraati, aangoo isaarraati, darbees immoo jireenya hawaasummaa irraati in ari'ama ture. Dabarsameellee hanga rakkoon adda addaa, gidiraan adda addaa akka ammarra ga'utti hin ga'aa ture. Niqoodimoos kana sodaachaa Ayhuudota sodaatee halkan gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaqaa ture. Inni kaan gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos halkan kan inni deemaa ture sammuun halkanii tasgabbaa'aadha. Sammuun halkanii qulqullaa'aadha. Sammuun halkanii yaadi isaa bittinnaa'aa miti. Kanaaf namni kun yaada tasgabbaa'een, sammuu tasgabbaa'een sagalee waaqayyoo kana dhaga'ee jireenya godhachuudhaaf gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaqaa ture. Halkan kaanee yeroo kadhannu, halkan kaanee yeroo dubbisnu, halkan kaanee sagalee waaqayyoo barachuudhaaf yeroo barbaannu sammuu keenya keessatti chaappeeffameeti kan inni jiraatu. Maaliif? Sammuun halkanii sammuu tasgabbaa'aadha. Sammuun halkanii sammuu bittinnaa'an taanedha. Sammuu sassaabameedha. Kanaaf jecha gara Ayhuudotaatti gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti dhaqee sagalee waaqayyoo kana barachaa tureera. Inni kaan egaa halkan dhaqee barachaa ture yeroo jennu halkan kan jedhame jireenya cubbuudha. Bara cubbuu keessa turan. Bara gooftaa keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannifamee araaraa fi fayyina addunyaa kanaaf ifa bara addunyaa kanaaf yeroon ittiin kennine waan ta'eef yeroon sun yeroo dukkanaa jedhamee waamameera. Yeroo dukkana sana keessatti, yeroo barri hin ifne sana keessatti, yeroo barri namni uummanni hundumtuu cubbuu keessa bara jiru sana keessatti Niqoodimoos gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaqee barachaa tureera. Inni kaan bara dukkanaa kan jedhame yeroo dukkanaan kan inni jedhame kakuu durii keessa jedhamuu isaati. Maaliif? Sagaleen kakuu durii keessa jiru dukkanatti nama geessa yookiin immoo sagalee dukkanaati jechuu otoo hin ta'in bara sana keessatti raajonni akkuma isaan dubbatan yaa gooftaa humna kee, aangoo kee, mirga kee ergiiti nu fayyisi. Maaliif? Hojii gaariin keenya hundumtu akka uffata xuraa'aa ta'eera jedhanii gara waaqayyootti kadhachaa turaniidha. Tsoomiidhaan, kadhannaadhaan waaqayyoon gaafachaa turaniiru. Maaliif? Waan gaarii hojjetan iyyuu galmi isaanii, xumurri isaanii si ol ture. Kakuu durii keessatti. Eega gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhalate booddee namni araara waaqayyootiin, arjummaa waaqayyootiin gochaa inni hojjeteen mootummaa waaqayyoo dhaaluu akka danda'u kan agarsiisu waan ta'eef dukkanaan gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaqee hin barata ture jedha. Niqoodimoos gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaqee gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos sagalee baay'ee jecha baay'ee isa barsiisee jedha. Yeroo isa barsiisu sanatti sagaleen waaqayyoo baay'ee tulfaate. Maaliif? Niqoodimoos sagalee waaqayyoo beekumsaa kakuu durii kan qabu waan ta'eef
amma garuu kan inni dhufe irrina isaa sana guutuudhaaf akka inni dhufe beekee waan dhufeef Niqoodimoos sagalee Waaqayyoo gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo isa barsiisutti waan hundumaa dhaga'aa barachaa ture. Boodarratti gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos namni hundumtu jedheen Niqoodimoos gara koo dhuftee sagalee kana kanatti barattu namni foonirraa dhalate kan fooniiti. Jireenya foonii jiraata. Gochaa foonii hojjeta. Gochaa fooniitiin deddeebi'a. Firii foonii naqata. Kanaaf namni hafuuraan deddeebi'uu qaba. Kan hafuurarraa dhalate immoo hojii hafuuraa hojjeta. Kan hafuurarraa dhalate jireenya hafuura qulqulluutiin jiraata. Gochaa hafuurri qulqulluu jaallatu hojjeta. Gochaa sagalee Waaqayyoo jaallatu yookiin immoo araarri Waaqayyoo kennaan Waaqayyoo itti baay'ate hojjeta kan hafuurarraa dhalate. Kanaaf namni bishaaniif hafuura qulqulluu irraatii dhalate irraati kanaaf mootummaa Waaqayyoo argachuu hin danda'u. Jireenya bara baraa argachuu hin danda'u jedhee itti mee jedha. Niqoodimoos sagalee kana yeroo inni dhaga'utti gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin maal jedhe? Yaa gooftaa akkamittiin namni eega dhalatee guddatee booddee gara gadameessa haadha isaatti deebi'ee akkamittiin lammaffaa dhalachuu danda'a? Kun akkamittiin ta'a jedheeni jedha. Yaa Niqoodimoos ati barsiisaa Ayhuudotaa beekaa hayyuu oriitii kan taate miti akkamittiin kanan beektu jedheen. Kanaaf isa lafarraa sittimee hubachuu yoo hin dandeenye isa samiirraa otoon sittimee akkamittiin hubachuu dandeessa? Ati beekaadha miti jedheen. Niqoodimoos yeroo kanatti sagalee Waaqayyoo, jecha Waaqayyoo, gorsa gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhaga'e sanatti keessa isaa hirrina isaa hin beeke. Jalqabumayyuu hirrina isaa guutuu waan dhufeef inni kan kakuu durii beekumsa qaba. Garuu kakuu haaraatiif haaraadha inni. Inni jireenya isaa darbu sanaaf beekumsa qaba. Raajii dubbatame beekumsa qaba. Hin dhufa isa jedhame sana waa'ee isaa beekumsa qaba. Waa'ee isa dhalate, waa'ee isa dhufe, waa'ee isa kakuu haaraa kana, waa'ee raajii raawwatame sana garuu hin beeku. Irrina isaa sana guutuu dhufe. Sana booddee gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos Niqoodimoositti ittime ati akka kanatti taate gara Waaqayyootti namni hafuura qulqulluu irraatii dhalatee jireenya hafuuraa deddeebii hafuuraatiin yoo deddeebi'uudhaatii baate mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Namni bishaan irraatii yoo dhalate irraati bishaaniif hafuura qulqulluu irraatii kan jedhame guyyaa 40 fi halkan guyyaa 40 fi guyyaa 80 dhiirriif dubarri mana Waaqayyoo keessatti bishaanirraa gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti yeroo leengiinoos eeboodhaan waraanee cinaacha isaatii bishaanii fi dhiigni yeroo ba'e sanatti dhiiga isaa fudhannee mootummaa isaa jireenya bara baraatti arganna. Bishaan isaatiin cuubamnee mucummaa Waaqayyootti arganna. Kanaaf namni bishaan irraatii yoo dhalate irraatii baate mootummaa Waaqayyoo hin argatu jedheen. Namni hin cuubamne, namni hin dhamanne, namni mucummaa Waaqayyoo hin arganne dhaala Waaqayyoo argachuu hin danda'u. Ilmi tokko dhaala argachuu kan danda'u mucaa abbaa isaatii kan inni jedhamu abbaa isaa irraatii dhalatee maqaa abbaa isaatiin yoo waamame dhaala abbaa isaa argachuu danda'a. Isinis bishaan irraatii dhalattanii, hafuura Waaqayyoo irraatii dhalattanii, maqaa Waaqayyootiin waamamtanii yoo jiraattanii dhaala Waaqayyoo hin argattu. Innis mootummaa Waaqayyoodha. Dhaala Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo san hin dhaaltu. Innis sagalee misiraachoodha. Kottaa isin eebbifamtoota koo mootummaan Waaqayyoo addunyaan kun otoo hin uumamin dura mootummaa isiniif qophoofte, mana isiniif qophoofte, mana jireenyaa isiniif qophoofte sana kottaatii dhaalaa jedhee sagalee misiraachoo nama dhageessisu sana hin dhaalaa. Eenyu? Inni hafuurarraa fi inni bishaanirraa dhalate jedhee gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos Niqoodimoositti hime. Kana booddee dhagaa Niqoodimoos sagalee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaga'ee baratee jireenya isaa sirreeffatee boodarratti aarsaa qabsuura baay'ee keessa darbee wareegamaan waa'ee Waaqayyootiif amma darbutti ga'eera.
Seenaan Niqoodimoos kana fakkaata. Niqoodimoos irraa maal baranna? Maal baranna? Inni jalqabaa Niqoodimoos irraa kasoomina baranna. Maa jechuudha? Niqoodimoos barataa hayyuudha. Niqoodimoos abbaa qabeenyaadha. Niqoodimoos aangoo qaba. Garuu kana sadan yoon qabaadheeyyuu Waaqayyoon hin qabu taanaan duwwaadha jedhee Niqoodimoos kasoominaan gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhufee sagalee Waaqayyoo dhaga'aa ture. Har'a warri qabeenya qabdan, har'a warri aangoorra jirtan, har'a warri beekumsa qabdan kana hundumaa qabaattanii Waaqayyoon hin qabdan taanaan duwwaadha. Kana hundumaa qabaattanii mana Waaqayyoo keessatti hin argamtan taanaan duwwaadha. Kana hundumaa qabaattanii Waaqayyoo wajjin jireenya keessan, qabeenya keessan hin jiraachistan taanaan duwwaadha. Kana hundumaa qabaattanii beekumsa keessan Waaqayyoodhaaf hin oolchitan taanaan kun duwwaadha. Niqoodimoos irraa kan barannu kasoominadha. Har'a waan baay'ee qabaachuu dandeenya, garuu Waaqayyoo keessan jiru taanaan duwwaadha. Garuu Waaqayyoo wajjin miti taanaan duwwaadha. Eessayyuutti hin geenyu. Niqoodimoos kana Niqoodimoos irraa hin baranna. Inni kaan Niqoodimoos irraa hirrina ofii beekuun Niqoodimoos irraa baranna. Har'a warri qabeenya yeroo argatan, addunyaa hundumaa kan qabatan, waan hundumtu harka isaanii kan jiru, hirrina kan hin qabaanne, qarshiin koo naa jira jedhanii kan boonan baay'ooliin jiru. Niqoodimoos garuu qabeenya irratti aangoo irratti beekumsa qabate hirruudhaanii. Sagalee Waaqayyoo hin baranne taanaan hirruudhaanii. Waaqayyoo wajjiniin hin jiru taanaan ani hirruudha. Mana Waaqayyootti hin argamu taanaan ani hirruudha. Jireenyi koo hirruudha. Guutuu akka ta'uuf Waaqayyoo wajjiniin ta'uu hin qaba jedhee gara Waaqayyootti kan dhufe Niqoodimoos kanaafidha. Hirrina ofii beekuun barbaachisaadha. Hirrina ofii kan namaa guutuu danda'u Waaqayyoodha. Kottaa warri ba'aan isinitti jabaate gara kottu kottaa, warri ba'aan isinitti ulfaate gara kottu kottaa, ani isin irraatiin buusaa, ani isiniif hin salphisaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbateera. Hirrina keenya kan guutuu danda'u, ba'aa keenya kan nu salphisuu danda'u, qambarii keenya nurraatii laaffisee bilisummaadhaan, ijoollummaadhaan, mucummaa Waaqayyoodhaan akka nuti jiraannu kan nu taasisu Waaqayyoodha. Yoom hirrina keenya beennee gara isaatti yeroo dhufne. Inni kaan Niqoodimoos fageessanii yaadu Niqoodimoos irraa baranna. Waan baay'ee qabaatu, waan baay'ee baratu, waan baay'ee hojjetu Niqoodimoos fageessee yaadee waan bor ta'uu qabu, waan ta'uu qabu beekee nama hojjetedha Niqoodimoos. Har'as fageessinee yaaduu qabna. Gammachuu har'aa yaaduu hin qabnu. Teessoo har'aa yaaduu hin qabnu. Mijachuu teessoo keenya har'aa yaaduu hin qabnu. Jireenya isa borii yaaduu qabna. Dhaabbii keenya isa borii yaaduu qabna. Bakka keenya isa borii yaaduu qabna. Warri kaleessa fayyaa qaban, warri kaleessa aangoo qaban, qabeenya qaban, beekumsa qaban, har'a kubaan qabamanii maqaa isaaniillee amma wallaalitti yeroo isaan ga'anii argaa jirra. Kanaaf borii yaaduun gaariidha. Niqoodimoos waa'ee dhugaa ragaa ba'uu Niqoodimoos irraati baranna. Niqoodimoos gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos wajjiniin ta'ee isarraati baratee halkaniin eega of ijaaree booddee maal taasisan? Isaan garasaa yeroonni garasaatti deemee baratee eeganni beekee booddee Niqoodimoos maal ta'e? Yeroo Ayhudoonni gidduu isaaniitti namni garasaa dhaqee namni isatti amane ni gidduu jira jedhanii yeroo isaan dubbatan Niqoodimoos maali isinis in amantu taanaan jiruu isaa argitanii sagalee isaa dhageessanii gochaa isaa ilaaltanii itti amanuu dandeessu. Namatti amane immoo maaf kurkursitu, maaf ariitu, maaf gidiraatti baay'istu jedhee Niqoodimoos isaanitti hime. Dhugaa ragaa ba'uutti ba'e dhufe. Jireenya inni argate gara ragaa ba'uutti.
sagalee ni dhaga'e gara ragaa ba'uutti dhufe. Dhugaa ba'uun barbaachisaadha. Har'a yeroo hundumaa barataa ta'uu hin qabnu. Yeroo hundumaa nama dhaga'u ta'uu hin qabnu. Har'a jireenya keenya keessatti kiristaanummaa keenya keessatti yeroo ilaallu tsoomiin yeroo dhufus yeroo ba'us yeroo galus hin gashinu hin baasnu kan jennu baay'ee oliidha. Yeroo mandaan gaafanna. Yeroo tsoomiin galu kun hin nyaatamaa kun hin dhiisamaa jenna. Yeroo tsoomiin ba'uudhaaf jedhu sa'aatii meeqatti qalama sa'aatii meeqatti maal ta'a waan baay'ee gaafanna. Jireenya keenya keessatti yeroo mandaan nama gaafatu ta'uu hin qabnu. Nama ragaa ba'u, nama deebisee barsiisu, nama dhugaa dubbachuu danda'u ta'uu qabna. Niqoodimoos irraa inni kan barannu halkaniin jabaatanii fuuldura Waaqayyoo dhaabachuu. Jabin halkanii maaliif? Qulqullichi Phaawulos maal jedhe? Yaa obboloota koo halkan darbeera yeroon itti irribarraati itti dammaqtan yeroon isaa ga'eera amma baraa jedheeti kan hin dubbate. Yeroo itti irribarraati kaatan yeroo itti dammaqtan yeroon isaa amma ga'eeraa jedheen. Yeroonni kam ergaasaa gara Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 11 irratti irribarraati kaatanii halkan keessaa baatanii yerootti jiruu gaariitti hojjetan yeroon sun ga'eera kanaaf dammaqaa jedhe. Niqoodimoos halkaniin galee ciisuu otoo danda'u dadhabeera jiruun koo aangoon koo asifachi jechaan oola otoo hin jedhiin halkaniin gara mana Waaqayyootti dhufee jedha. Hanga dhumaatti Waaqayyo wajjiniin ta'e. Arras amanuu duwwaa miti. Sagalee Waaqayyoo dhaga'uu duwwaa miti. Akka Niqoodimoos hanga xumuraatti amanamnee qalbii keenya jijjiirrannee fooniif dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni awwaala qulqulluu awwaala haaraatti akka inni foonsaa haqee boqochiise akka inni kaa'e akka inni awwaale nuti immoo qaama qulqullaa'aa ta'een fooniif dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fudhachuu akka qabnu yoom amma dhumaatti amanamne nurraati akka barbaachisu. Niqoodimoos dhumarratti maal isarraa barannaa? Hanga dhumaatti amanamanii waa'ee Waaqayyoodhaa fi gidiraa fudhachuudhaaf qophaa'uudha. Kiristaanummaan bakka daandii mijataa miti. Kiristaanummaan daandii yeroo hundumaa ililshaa harka walitti rukutaa jiraatan duwwaa miti. Kiristaanummaan daandii qabsuudhaan, daandii wareegamummaadhaan, daandii dhiiga dhangalaasuudhaan itti deemnudha. Daandii fannoodha kiristaanummaan. Niqoodimoos hanga dhumaatti amanamee wareegamummaadhaan Waaqayyoof amanamummaadhaan gidiraa fudhatee jireenya isaa dabarsuu danda'eera. Arras maqaa Waaqayyootiin waamamneerra qabsuura adda addaa keessa darbuudhaaf gidiraa nutti dhufu fudhachuudhaaf hanga dhumaatti amanamnee gonfoo jireenyaa samiirraatii nuu kennamu sana fudhachuudhaaf hanga dhumaatti amanamuu nurraatii barbaachisa. Niqoodimoos irraa kan barannu kanadha. Waaqayyoo eebba abbaa keenya Niqoodimoos irraa hunduma keenya irra nurraa bushu. Niqoodimoos akkuma maqaasaa nama jiraateedha. Niqoo jechuun ummata jechuudha. Dimoos jechuun immoo aangoo, mo'icha, injifannoo jechuudha. Saba injifannoo, nama injifannoo jechuudha. Uguma aadaa Ayihudootaa, jireenya Ayihudootaa, holola Ayihudootaa injifatee nama Waaqayyoo wajjiniin ta'eedha. Jaalala aangoo, jaalala qabeenyaa, jaalala beekumsaa Waaqayyoo irraati nama hambisu sana injifatee nama Waaqayyoo of kennedha. Arras akka maqaa keenyaa jiraachuu qabna. Maqaa hundumarraa caalu maqaa Kiristoosiin kiristaana jedhamneerra. Kiristaanummaan mo'ichadha. Kiristaanummaan amanamuudha. Kiristaanummaan hanga dhumaatti jabaatanii argamuudha. Kiristaanummaan hanga qaraaniyootti argamuudha. Kiristaanummaan qaraaniyooti Golgotaa ga'uudha. Kiristaanummaan Waaqayyoof amanamanii jiraachuudha. Kanaaf nutis hanga dhumaatti amanamnee qalbii keenya jijjiirrannee foon isaa nyaannee dhiiga isaa dhugnee kottaa warra eebbifamtoota koo Waaqayyoo ani isiniif uumamuu addunyaa kana dura mana isinii qopheesse mootummaan isinii qopheesse kottaatti dhaalaa sagalee jedhu akka dhageenyuuf Waaqayyoo gargaarsisaa yeroo hundumaatti nu wajjiniin haa ta'u. Waaqa nu barsiiseef galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Amiin.